Eid Mubarak baga ayyaana sooma hiikaa yookaan immoo Eid al-Fixrii nagaan isin ga'e jenna. Nutis ayyaana kana seeffachuudhaan magaalaa Adaamaarraa kiiloomeetira dheeraa imallee godina Arsii lixaa magaalaa bishaan gurraachaatti argamneeti jirra. Waan malee miti gaasitti kan argamne ayyaana kana maatii tokko faana bifa ho'aa fi bareedaa ta'een kabajuudhaaf jenna. Kanis irraa eegamuun mootii keessan lafa gootanii hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turuu fi nu faana turuu qofadha. Amma gara maatiittan isin dabarsaa hanga xumuraatti daawwadha. Nagaan sifata. Warra mana Eid Mubarak baga ayyaana sooma hiikkaatiin si ga'e. Irra deebi'uudhaan baga ayyaana Eid al-Fixrii yookiin sooma hiikkaadhaan nagaan isin ga'e. Nutis egaa ayyaana kana seeffachuudhaan maatii tokko biratti argamnee jirra. Isaan faanas ayyaana kana bifa ho'aa fi bareedaa ta'een kan dabarsinu ta'a. Isin immoo hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaa isiniin jennee egaa. Jalqaba irratti mee ijoollee waliin wal abarru. Hangiraatu Shoobin jedhama. Kutaa Jaaffaa Abradda. Egaa akkuma beekamu yeroo ayyaana irra jira. Yeroo kanattis maatiin ijoolleedhaaf wantoota garaagaraa bituuf. Mee ati yeroo ayyaana kanatti maatiin kee maal si godhe itti gammadda? Waan hundaa yoo naan godhe uffatas nu bitaa shiriis nu fidaa. Egaa uffata si bituunsaa gammachuu addaa akkasii uume maaliif ta'a? Ayyaana waan ta'eef. Ijoolleen baay'een yeroo ayyaana waggaa maatiin isaanii yoo uffata bitaniif iddoo bashannanaa garaagaraa yoo geessan kana malees immoo maatii isaanii bira hiriyoota isaanii bira yoo geessan akkanatti kunoo akkuma argaa jirtan egaa hiriyoota isaanii waamanii ayyaana kana kabajaa jiru. Ijoolleen baay'eenis bifa kanaan ayyaana kana yoo kabajan itti tola. Mee atoo maatiin kee osoo maal si godhe ayyaana kanatti itti gammadda? Uffata naa bitee gammada. Egaa daa'imman hundumtuu fedhii adda addaa qabu. Warri kaan yoo maatiin isaanii uffata biteef gammadu. Warri kaan immoo iddoo bashannanaa yoo geessu. Warri tokko immoo maatiin isaanii yoo maatii isaanii bira yookiin immoo hiriyoota isaanii bira geessan gammadu. Isinoo maalitti gammaddu? Kanammoo obboleewwan keessanii hiriyoota keessa wal ciraa jirtanitti walitti himaa isiniin jenna. Qophiin keenya itti fufa. Hanga xumuraatti daawwadha. Maal akka yoo godhameef itti gammadda geessan miti amma isatti darbina atoo ayyaanni waggaa yeroo goy maatiin kee yoo maal siif godhe itti gammadda? Yeroo ayyaanni gahu maatiin kiyya uffata naa bitu ijoollee ollaa waliin wal waamnee ni taphannaa ni nyaannaa iddoo bashannanaa dhaqnaa. Yeroo ayyaana waggaa hiriyoota kee waliin akkamitti dabarsita? Iddoo bashannanaa dhaqnee akkasitti dabarsina. Egaa kana malees immoo guyyaa ayyaana waggaa eessatti yoo dabarsisitti tola? Guyyaa ayyaana waggaa maatii kee biratti illee yoo dabarsina tola. Irra deebi'uudhaan bagattiin isin ga'e jenne egaa ayyaana kanas bifa bareedaatiin kabajaa akka jirtan abdii guddaa qabna. Kanatti aansuudhaan immoo maatii wajjin turtii bareedaa kan taasisnu ta'a. Hanga xumuraatti daawwadha. Isayyoo akka hin deemne. Bagattiin isin ga'e. Baga wajjin ittiin nu ga'e. Walaa barreen jedha. Tashoomaa jedhama maqaan kiyya. Tole egaa yeroon kun yeroo ayyaana waggaati. Ayyaana waggaatiif immoo ijoollee keessaniif maal gootuufi? Ayyaana waggaatiif ijoollee kennaaf akka isaan gammadanii bashannananiif uffata nin binnaafi achiin booda uffata gaafa binneefi kaaneetiin jenne waan isaan nyaatan waan isaan guyyaa iidaa ittiin gammadan hunda isaa qopheessinaafi achii kaaneet guyyaa iidaa san gara iddoo salaataa deemna iida salaannaa iida san salaannee achitti qara'anii khutbaa qara'anii yoo jedhan gara mana keenyaatti dachaanee ollaas waamnee warroota amantaa biroollee waamnee waliin teenne gammachuu keenya dabarsineet karaa guutuu ta'een daa'imman keenya akka ittiin bashannanan goona. Daa'imman achii kaafneet iddoo bashannanaa isaa yoo barbaadan iddoo sanillee qabannee ni deemna. Akka isaan bashannanan taana ollaa ofii illee qabatanii waddanyoota ofii hiriyoota ofii qabatanii mana ofii dhufanii akka wajjin nyaatan ni taasifna. Gaafa hiikkaa sooma isaaniillee waliin deemanii akka nyaatan akkasitti deemaa jennaa jechuudha. Egaa yeroo baay'ee yeroo ayyaana kana daa'ima uffata hin binnaa jettaniitu. Inni kun immoo dirqama jettanii ni yaaddu? Daa'imman kanaaf uffata bituun dirqama. Maaliif isaan gammachuu isaaniitiif sammuu isaanii eeguudhaaf
isaan bareechifne isaan akka bashannananii sammuu isaanii refresh ta'an godhuudhaaf uffata isaanii bituun dirqamaa jennee itti waan amannuuf. Ijoolleen keessan yoo maal gootaniif baay'ee gammadume? Uffata yoo binneef lammaffaa waan isaan fedha isaanii yoo guunneef mana barumsaatitti mana quraanaatitti haa ta'u mana barumsaatitti haa ta'u yoo ergine iddoo gaarii akka isaan oolan yoo gooneet hin jenne isaan itti gammaduu jennee ilaalla. Egaa yeroo ayyaana waggaa kana daa'imman baay'een isaanii uffata akka bitamuuf barbaadu. Warri tokko tokko immoo maatiin tasa qarshii qabaachuu baachuu danda'u. Daa'imman immoo maatii isaanii akka hin dirqisiisneef mee maal gorsituuni? Maatii isaanii warri harka qal'eessa ta'anillee akka sadarkaa ofiitiitti akka uffataniitiin jedhan akka nama qabaatu uduun taane akkuma sadarkaa ofiitittis maatii isaanii daa'imman isaanii akka uffataniif akka sammuu isaanii eeganiif yoo godhamu waan jedhu gorsa dabarsina. Namni hundi isaa humni isaa qixxee miti akka ebaluu taana yoo jedhan hin miidhamu waan ta'eef akkuma humna isaatiin akkuma qabeenya isaatiin daara baasee daa'imman san gammachiisee waa isaan nyaatan waa isaan dhugan yoo itti qopheesseetiin jedhe gaariidha waan jedhu qabna. Mee dhumarratti immoo daa'immaniif ta'ee namoota bagatti siqee jechuu barbaadinu jiraate? Daa'immaniifillee firoottan kennaafillee baga ayyaana waggaa kanaan guutuun isin gahee hiriyoota kennaanis namoota hundaanuu saba amantaa musliimaa hordofan hundaanuu baga itti isin gahee waan jedhu barbaada. Deebuudhaan baga ayyaana sooma yookaan idaal fixiriin nagaan isin geessan egaa maatii obboota Shomooliin turtii bareedaa taasisaa jira. Isin sanga xumuraatti daawwadhaa isin jenna. Amma immoo ijoollee waliin turtii muraasa kan taasisu ta'a. Daawwadhaa. Ayyaana sooma hiikaa kana yoo dabarsitan hiriyootuma keessan amantii keessa wal fakkaatamoo warra kaan waliin isin kabajumee maal fakkaata? Ayyaana kana ijoollee amantii biraatiin walitti illee hin kabajinaa hiriyoota kenna. Isaanillee waamnee hin kabajinaa. Yoo isaanillee waamanii waliin hin kabajina. Amma fakkeenyaaf yeroo dhaga'u yeroo baay'ee saambusaa faanaa fidii waan akkasii naa fidii jedhama miti mee hiriyoonni kun yeroo ayyaana gaafni kun gaafa ayyaanaati bara barumsaa immoo jedhamti maal naa fidii kottis hin jedhaniiru mee? Saambusaa waan daabboo. Kanaafuu qopheesseerta jechuudha kotee fideemudha. Hiriyoonni kee nyaata akkamii faasii fidanii? Tuma isaan manaa nyaatan naa fidanii isaan saambusaa faa kanneen daabboo kanneen naa fidan. Bifa kanaan ayyaana yeroo hundaa hiriyoota keessan faana kabajju jechuudha. Waan hojjetan nyaachaa unachaa ayyaana kana bifa bareedaa fi ho'aa ta'een kabajaa akka jirtan abdii guddaa qabna. Egaa qophiin keenyas ammas akkumatti fetti jira. Maqaa keessan eenyu jedhu kana malees immoo bagatti sin geelle. Bagatti sin gahe sinillee. Shaarmee maqaan keessan eenyu jedhu alaabarru. Maqaan kiyya tolelee baqataati. Egaa guyyaan guyyaa ayyaana waggaati. Yeroo ayyaana waggaa kana immoo daa'imman keessaniif mee maal faa gootuu fi? Daa'imman keenya hin uwwimna. Bakka bashannanaan deemti. Hin tamaarsifna. Waan isin nu gaafattan qopheessinaaf hin kenninaaf hin gammachiifna. Egaa yeroo ayyaana waggaa kana waan adda taasisu daa'immaniif yeroo baay'ee uffanni ni bitama. Inni kun immoo dirqamaa jettanii yaaddume? Itti yaadnee binnaaf. Maatiin uffata bituun dirqama moo yoo bituu baates rakkoo hin qabu? Dirqama mitiiree uffatanii ba'uun dirqama ilma binnaaf itti dhabamu hin jiru. Waan isaanii sammuu isaanii gammachiifne waan humna kennaatiin hin gargaarra. Ijoolleen keessan mee yeroo ayyaana waggaa kana maal yoo gootaniif baay'ee isin jaallatu yookiin baay'ee itti gammadu? Ijoolleen keenya yoo masgiida erginne yoo uffannaa isaanii geessineef bakka bashannanaa bakka isaan barbaadan yoo geessine ittiin gammaddi. Egaa daa'imman tokko tokko immoo maatiin isaanii tasaa harka qalleeyyii ta'uu danda'u. Ijoolleen immoo maatiin akka uffata bitaniif rakkisuu danda'u waan ta'eef ijoolleen akkas akka hin gooneef mee maal jettuuni? Hin gargaarra waan dandeenyarra ka dadhabillee ka rakkate ka arginu hin gargaarra waan qabnurra. Egaa yeroo ayyaana waggaa kana nyaata gosa garaagaraa qophaa'ami meef maal fa'aa qopheessitu sinoo? Marmareen qophaa'a, marqiin qophaa'a, fooniin qophaa'a, aananiin qophaa'a. Mee marmariin jettan kun maalirraa hojjetama? Marmareen garbuu irraallee hojjetama. Ammaa tanaa gad dhufeetti furni duqeetii irraallee hojjenna. Ijoolleen keessanuu nyaata isa kamimmoo irra caalaatti filatu? Ijoolleen keenya irra caalaatti aananuma marqaa marmaree waan filata. Waan amma giseen fide kanallee ittiin hojjetaniiti. Akkuma giseetitti filata. Waan ofii beeku nullee waan ofii beeknu qopheessine isaallee waan ofii beeknu kana honya jedhani waan isaan barbaadan kana miliyooti qopheessine ittiin akkanuma qophaa'ee nyaata. Guyyaa ayyaana sabaaf sallammii kennallee wal biratti waamne ollaa kenna waamne innis nu waame kan amantii keessan hordofne kennan jiraannillee ka isaallee dhadhee walumaan nyaanne waliin jiraanna.
Egaa dhumarratti immoo namoota ergaa dabarsuu barbaadan yookaan immoo itti bagatti isin ga'e jechuu barbaadan yoo jiraate carraasni fakkii. Egaa waan ayyaana kana waggaatiin nu haa ga'u deebee jenna. Mubarak, hoy Mubarak Eid Mubarak, Mubarak Eid Mubarak. Bagatti isin ga'e. Fagoliin nun gahe. Walaa barreen jedhu. Ani Qamar Muhammad jedhama. Egaa yeroo ayyaana kana maatiin wantoota garaagaraa daa'immaniif raawwata. Isinoo yeroo ayyaana kana ijoollee keessaniif mee maal fa'aa bittuuf? Akkuma amma duratti jarri kaasaa turan yeroo kanatti ayyaana kana waan baay'ee ijoolleen nurraa barbaadu, kafana barbaadu, nyaata dhugaatii guyyaa ayyaana kana barbaadu, tapha barbaadu, iddoo bashannana adda addaa barbaadu. Kanaaf isa kana taasisaa fi haala jarri itti gammadaatiin oolan gammachuu isaanii akka ibsatan goona jechuudha. Akkuma beekamu ayyaanni kan warra gurguddaa qofaa miti. Ayyaanni daa'immanis qabataa, dubartoota qabataa, dargaggoo qabataa. Kanaaf hundaa qabataa waan ta'eef keessattuu iyyuu ammoo akkasitti gammadaa muuxannoowwan jiraniin daa'imman ollaa dhaqanii warra amantaa islaamaa qofa osoo hin ta'in warra amantaa kaawwanis dhaqanii dubbisanii ijoolleen kuwwaniin dhufuu kunniinis hin dhaqu. Kanaaf gammachuu isaanii karaa saniin ibsatanii kanaaf gammachuu daa'immanii keessatti ayyaanonni akkanaa kunniin baay'ee murteessaadha waan ta'eef bifuma saniin maatiinis nutis xiyyeeffannee akka jarri gammachuu san argachuu danda'an gammachuu walii qooduu danda'an taasisaatiin jirra jechuudha. Kanaaf akka magaala keenyattis akka sagantaa kanaatitti illee mana kanatti mana jaallee kanaatitti haala gaariidhaan akka argitan kanatti ijoolleen ollaa akkuma magaalaatitti illee bakkee ijoolleen bal'inaan jirtu waan ta'eef gama gamana sabaaf sablammii baay'een magaala kanan jira. Sabaaf sablammii baay'ee amma akkuma asitti ilaaltan daa'imman kana bira jiru warri amantaa biras guyyaa kana dhufee haala kanaan ilaalaa jira waan ta'eef kanaaf akkanatti walitti dhufanii walitti dabalamanii obboleeyyummaa isaanii akkanatti ibsanii akkanatti waliin dabarsuun boruu biyya tanaatiif ijaarsa biyya kanaatiif baay'ee murteessaadha waan ta'eef daa'imman ammumarraa akkana wal jaalachaatiin guddachuun murteessaadha waan ta'eef ayyaanni kun ayyaana warra gurguddaa qofa osoo hin ta'in akkuma kaasi kan daa'immanii ta'uu isaa mana kanatti argaa jirra jechaadha. daawwachaa jirti jennee yaanna ergaa maatis sirriitti akka dhaggeeffattan abdiin qaba. Dhaggeeffachuun qofaan sammuu gahaa miti. Isa dhaggeeffattan sana immoo hojiirra oolchuu qabdu. Akkuma maatiin jedhan egaa barnoota keessanitti sirriitti cimoo ta'uu qabdu. Kana malees immoo waan boruuf yaaddan sana galmaan ga'uudhaaf hojjechuu yeroo keessanitti sirnaan fayyadamu. Ayyaana kanas yoo kabajan hiriyoota keessan naannoo keessan jiran tasarka qaleeyyii ta'anis gargaaruu wal bira dhaabbachuu wal gaafachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Ayyaana kanas yeroo kabajan egaa waan nyaatan unachaa nyaachaa qophii keenya daawwachaa akka buhaaraa jirtanis abdii guddaa qabna. Qophiin keenya immoo jalqaba malee hin xumuramne. Qophiin keenya ammas itti fufaa hanga xumuraatti nu faana turaa isiniin jenna. Hiriyoota kee eenyufaadhaan bagatti si ga'e jechuu barbaadda? Tureetti Ahmad bagatti si ga'eedhaan goobanii damna bu'amu baga ayyaana guddaa kabajamaa kanaan bagatti si ga'e baga waliin nu ga'e. Atoomii hiriyoota keedhaan bagatti si ga'e eenyudhaan jechuu barbaadda? Abdiisaa bagatti si ga'e jechuu barbaada. Gammadaa seenaa hiriyoota kiyya hundaanuu bagatti si ga'e jechuu barbaada. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u Iid Mubaarak. Akkam egaa qophii keenyaan akka bu'aaraa jirtan abdii guddaa qabna. Yeroo kanatti garuu dagachuu hin qabne dhukkubni koronaa vaayirasii ammas jira waan ta'eef harka keessan yeroodhaan dhiqachuu. Maaksii keessan kaachuu fageenya keessan eeggachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Qophiin keessan qophiin ijoollee har'aaf qindeeffanne kana fakkaate egaa. Qophii kanas kan qindeeffanne magaalaa Damaaraa kiiloomeetira dheeraa imallee as magaalaa bishaan gurraachattidha. Qophiin keenya har'aa kana fakkaata. Waaqni banaa nu gahee baree gareetiin nu haa ga'uu jenna. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jenna. Nagaatti Iid Mubaarak.